baay'ee nama dhibdashi anti jarmaa kee ilaalee tanoo amma yoona kan isi duukate jarmaa kee ilaalee tanoo amma yoona kan isi duukate maal jechuu barbaaddeetu naaf deebisi ka ani wanta hojjettu hojii kee ilaalee tanuume ani ko kan dhufe jaalala kee barbaadeetan malee birrii barbaadeetanu naaf deebisi ka baay'ee nama dhibdashi nagaatti deemeera Anicho Imi manjalala Kunona raya Asingar garbae Koba kaminta Balle sansia angatera bonto Lemona tindebiu takiti tokoto Balle sansia angatera bonto Lemona tindebiu takiti tokoto Imi manjalala Kunona raya Hordoftoota keenya qaalii fi kabajamoo akkam nagaa qabdu fayyaa keessanii jirtanii jirra galata rabbii alhamdulillah as geenye akkam isinoo fayyaa qabdanii jajjabaatanii gaasirraa turree sirraa bullee jirra sababa xiqqootaaf naafeen ichoon tiyyaa sirraa daballee jirra isiniif deebinee jirra hordoftoota keenya qaalii fi kabajamoo hedduu isin jaalanna hedduu isin kabajna arraan dana maal jechuu fedheeti hannichatti waa himachuu deema maaliif kana duras waa hedduu takkaan itti wantaan itti himanii jira waan sodaadhe jechuu isitti hannichatti garuu amma dirqama akkaan itti himu dirqama murteesseetiin jira maaliif yoottan amma jaala keessee jira jaala bareedduu keessee jira amma bika oolfaatu keenya jira jechuun dandeessa bakka wanni fadhii warfee wanti itti aanuu hin jirtu garuu arraan tana maaliif baakgiraawundii keenya beektu hannichoon ittiin himnes isinis nan gaafanne garuu arra dirqama hannichoon akkuma ittiin himuu qaba dirqama baakgiraawundii keenya ittiin himuu qaba maaliif waan silaa wada mul'achuu taa'u amma maalirraa hin dhoysa duuba kiyya jechuun waan na jiru maal akkaan ta'e eenyu akkaan ta'e booda silaa mul'achuuf ta'a dirqama amma itti himamu maaliif yoottan jireenya keessatti wantoota booda uumamu amma yoo baadee booda dhiibbaan dhufu mala amma osoo karaa fagoo san hin deemne dirqama irra sodaa fi jinni hin jirtu ittiin hima maaliif yoottan baay'ee ol jaalala baay'een jaalala baay'een kabajaa hannichoo arra garuu baallamee fitiin jira asuma na dhufti garas deemeetiin achitti isii eegaa ammoo haa ta'u hordoftoota qaqqaalii fi kabajamoo hannichoon akkuma beekamu ilmoo tijaaraa yookaan ilmoo sooreessaati animmoo ilmoo miskiinaati hordoftoota kiyya animmoo miskiinaati nama dalagatee bulu tokko nama mana khiriifatee khiraa manaa firraa kafalee jiraatu tokko dhugaa dubbachuudhaaf maalirraan isin dhoysan jireenya kiyya jireenya bakka harkaa fi afaan gidduuti gizeen akka dhiqadhee bareedee bobboonee deemummoo hannichoon ilmoo sooreessaatu jaaraa akkasii na soomalti ittiin himne waan ta'eef jechuun garuu arrammoo dirqama itti himee yoo na dhiistee deemtes haa na dhiistee deemtu miskiinummaati irratti yoo na jaalachuu baatte jechuudha maaliif namni si jaalatu tokko waan ati qabdu hojii si jaalachuu qabaa waan isin jettus walumaan kalaallu taha isin ammoo nu hordofaadha isin isammaa isin dhufti kanaafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa hordoftoota keenya qaqqaaliif kabajamoo ani miskiinummaati ammoo irratti hin daladha malee maaliif miskiinummaa dhalachuun uumaa takka rakkoo hin qabu garuu miskiinummaa xuriidha abbaa dhiqee firraa baasa okay intala sooreessaati isiin walumaa galattu miskiinaati garuu yoo hasan laalle warratti hiyaan jechuu fadheeti warri siitis maatii siitis anaa hojii deemuu harkafaa maal waan akkasii murtee akkasiitis waa hedduudha chaalenjiin jiru jaala keessatti anti reediteetiin jira garuutu ammoo walumaa galatti waggaa isiin dhuftee isii duba haasoo miti waggaa isiin dhuftee haasoo garuu hedduuta galatooma hordoftoota kiyya isin galatoomfachuu fadheeti maaliif sabiskiraayibiin keenya xiqqashoo 200 ture amma nu ol fuqaaftanii jirtanii ammallee warroonni haareenii sabiskiraayib chaanala kana godhin sabiskiraayib sun tuquudhaan sappoortii nu godhaa nu cinaa dhaabbaddaa nu gargaara kanuma nu gargaartanii sabiskiraayib waan jaalalaa fi kabajaan isin hin jee hordoftoota kiyya laayik isa illee tuqaadha sheerillee viidiyoo kana godhaadha isin jaalannaa isin kabajnaa galatoomaadha hedduun isin jaaladha faamilii teenya hannichoo tiyya hanga dhuftutti nu hordofaa nu faana turaadha achitti himeetiin aduuta
kana keessa bika gaaddisaatti si eega nagaan nu tura baay baay hanga sitti nufaana tura kaamun. Okay, hordoftoota kiyya qaqqaalii fi kabajamoo amma bika kana bika qabbanootu kanatti neegaa ibsaa kiyyallee firraa baaseetiin as kaa'e. Na amman tana annichoon asitti neegaa maaliif bika kanatti illee baalamnee fi kanaafuu hordoftoota keenya asitti nu hordofaadha. Arra garuu mee wanti maal jettee ettanii yaaddan garuu maal jettii ogaa iskiinummaan gaamaatii miti yoo abbaan fira dhiise malee ni qoranna gubbaan yaanna ammallee jalaarra hin jirru nuti tattaf jennee irra aanu jirra. Garuu annichoon akkana jaalatu saniin waa miskiinummaa kiyyaaf jettee kana jibbituun sa'u mee isiin ni ilaala. Annichoon waan fadheefu haa nadiistu natti fakkaatu garuu arra dirqameetii itti himuudhaa fi asitti nagajeeti haayilaa kun dhuftee jirti. Annichoo qollaa asinas dhuftee jirti kun hordoftoota kiyya ni agartanii dhuftee jirti ni hordofaa gaa qaamni ni holloochu jira garuu qaamaan ni holloochu jira ni hordofaa isin yaa rabbi nageenya godhi garraan tana. Nageenya godhi annichootoo. Farri si yaadeen jira. Niyyaatti. Bika kana beekan si eegee baachi gamasi as keessa yokkutee si gamasi na barbaadu jirta. Kachi keessa siyeetan si barbaadaa jira. Bika kana bika qilleensa bareedaa kanaan nuuf laale. Na akka mareeti. Fayyaa qabdaa jirta. Jira. Annichootoo. Maal? Siyaadi. Maal galgala suuraan tura hindi? Mana mana bira turte. Bilbilaan na bira turte. Ani silaa qaama na bira turte fan fadhaa bar. Bakka kanaafuu guyyaa dhiyootti waliin jennee turre bar. Guyyaa dhiyootti sanii inshaalatti dhaqqabna. Maal jechuun fedheeti? Hayi hordoftoota nageen gaafatanii irraanfattee kaameraa yeroo dura dhufanii qopheeffate siin jenne. Hayi nagee hordoftoota keenya akkam jirtu waan fayyaadha. Farriinis akkuma ilaaltan fayyaadha. Fayyaa qabna. Akkasii nagee gaafa dhoqa. Gaafadhee bar. Nagaa keenya jechaa jiru gaddeebisanii. Akka nagaa uummata keenya qaqqaalii fi kabajamoo warroonni gaariin maal eegiin warroonni chaanala kanaaf hariyaa. Warri chaanala kanaaf hariyaa taatan subscribe godha. Saayid nu kanaatti hin babbarinne waan nama cinaa tokko akkamisa nuti tolleessa nu kanaatti hin tolle moo hojii keenyaatti hin tolle moo nama cinaa tokko nama kuma kudhamee qal'aala viidiyoo keenya subscribe hiitan hin tuqan maal. Garuu subscribe godhaa ilaaluu qofa osoo hin ta'in subscribe nuuf godhaa. Yaa subscribe ni godhanii galatoomaadha. Arraan tana ajaa'ifin dhufee nichoo wayiin sitti himu dhufee eegaa hordoftoota sana gaafa gaafate booda xiqqashoo kanumatti taa'e ni haasawina. Maal taate? Dammoo har'asti bareedee jira mataan kee. Waaw. Gara gadi kaa maali? Maal taate? Waan sitti manaan jettee turte. Maaltu ta'e? Waan taane xiqqoo taa'in sitti hima. Raammoo manatti himi rakkoon qabu. Xiqqoo taa'in sitti hima. Qarnaa wayii akkas. Dafiitii ammanatti himi maaltu ta'e? Naati kam nagaa qabda barumsa kamii barumsa kam godhe? Ani qabaa barnoonis gaariidha. Sibiroo hojiin. Hojii uumaan jettu gaa bareedduudha. Hojii kiyya ni beektaasa wayii sitti hime. Farrii. Maal jettare farri? Wii hojii siin jedhe miti hojii maal qabda garuu natti himtee hin beektu bar. Hojii kiyya moo? Waa'ee keekuu hedduu natti himtee hin beektu. Garba jaalalaa keessa jirra kaa jaalaluma tana keessa jirra geessa galgalcha jirra bashannana jirra bakka deemni nama hojii hin qabne na soon dhabdatu. Nama hojii hin qabne na soon dhabdatu. Akkas hojii waan qabdu natti fakkaata garuu natti himtee hin beektu. Maal hojjettaa natti ani si gaafadhee hin beeku gar. Har'a wantummaan dubbachuu deemu haati qaatu haa guddatu waamuma kanarraayi. Dammoo garuu waynatti harta. Ndee maafa sittaara. Natti haaruu keetti sodaadha inni tiyya. Maafin sittaaroo maastiin haaruu maaltu ta'e natti hin gaafisi.
Maltaate as garagali ka. Kee deemu fani. As garagaliitiin atti mi maaltu ta'e. Dafinatti. Farri. Seegaan jira bar. Ani jaba. Jaalalleeta. Jireenya keessatti ani kun yoo nama akkamii feetame. Yoo nama akkamii feetame. Nama jaalala dhugaa qabu qofa osoo naa taatee naaf gaariidha. Waan biraan barbaadu kanaafuu maal taate amma dafiitiin atti himi. Beekaa tokkicha kana bichaa dheeyitee jirjirumaaf wanta nasitti himu boruudhaaf tokkicha kana bichaa himte bira kutte. Akkoo dafi. Kanaafuu waan taate natti himi maal taate jirtaa eegga silaatii wanni jechaa jirta waan ta'e maal taate. Mataa kee kan akkanatti si jaalladhu farri. Dafi natti himi ka maal taate ree. No. Xiqqishuma rakkisaa jira. Maayini kee deemu wani farri maal dafi natti himi. Anni choto. Anna rakkachaa jira. Anni choto. Maal seete? Dhugaatii gochuudhaaf ani nama dhugaatii siif akkas jeetii yaada. Arraas baruus taanaan siin jaaladha. Wanna siin jijjiiruun qabas ji'a yaadeen beeku. Yeroo malee fi bikka maleetti onni tiyaan seentee naa rakkatee histirii dabreen moo beeyna walumaa galatti akkuma beekamutti bakka naa rakkoo keessa jiru jaalleen jedhan firiiftee kutte akkuma saayee baatti osoo jiru ati lafaan qabdee lafaan kaastee cuman wal jaallee jaala bareedduu keessa jirra. Garuutu wanta guddoo takka tanii sittiin himanii jira. Tanii sirraa dhabisee sirraa illee sodaadhe sittiin hima osoo hin juutiin asii eege. Ammallee garuu amma sittiin himuudhaaf xiqqishoon itti ulfaachaa jira. Yeroo biraa sittiin hima bakka guyyaa biraa. Amma manatti maal taateetu qoy. Dhiisu guyyaa biraan sittiin hima. Koo har'a sittiin hima waan ishitti himu qaba jettee na waan ta'eef kanaafuu dhufeera garuu amma dhufee jennaan akkas godhatta maal taate kanaafuu natti si eeggachaa jira bar. Maaltu ta'e wanta hin beekne wanta gara biraa jira moo waan adda ta'e jira. Waan itti hin beekne jiru waan itti waan takka quban qabne jira. Koo dafii natti mika amma guyyaa biraa mana ammeechuu dhiisite amma natti. Ani choto bakka borsiimu. Ani choto sila sittiin hima. Isiyoon borsiim irra wayyaadhe. Arra natti mi siin jechaa jiramti maal taate maaltu ta'e naani kana takkas godhattu. Natti mi siin jedhe maa inni. Ani natti ulfaachaa jira. Koo maaltu sitti ulfaata natti mika. Arra sittiin himaa kottu waan sitti mun qaba jettee na waan ta'eef kanaafuu dhufeen jira. Innaa maaltu ta'e natti mi amma seegaan jira. Maal taate? Rakkoo maali si mudate mi? Moo wanta hin beekne gara biraa jira. Kana takkas godhattu. Wanta hin beekne jira. Garuutu natti ulfaate bakka sitti himuuni bakka. Maal taate natti mi farri rakkoon qabu natti mishi sin dhaggeeffadhaatii natti mi maaltu ta'e. Dafika. Anni choto. Maal seete? Natti mi kaafarree maal taate amma yoo na seegaan jira bar. Ani bakka sitti himu anichu. Hoo maa inni natti mi maal taateetu. Wanta na dhoksite guddaa isaa jira moo Lakki waan guddaa si miti. Innaa maal taatee ture? Bakka ani choti ani maal si chufareeti si jaaladde ati akkuma beekamu ilmoo sooreessaati. Ilmoo tujjaaraa yookaan ilmoo abbaa qabeenyaati. Inni beeka akka kasaati. Garuu akka saayibaatti osoo jirru na jaalatti wal jaalanne. Background khidla sakastin beeytu ati yani waan sitti mufadhe jira bakka ani ilmoo miskiinaati. Ilmoo yiisaati sin chufareeti wal magalattu. Hoo kana natti mufakkas godhatteere. Waanuma kana natti mufetteetu moo waan biraa jira waan ganaa natti himtu jira kanuma. Jechuun kun siif qallalidha kun waan guddaa barra jechuun beeytu waan nan beeyneef anatti waan guddaadha. Stilee waan booda dhufee wanni kun booda nu mul'ate bakka miskiinummaa kiyya kanas na argite bakka fakkeenyaaf ani yeroo hunda bobboonee dhiqadhee si bira dhufa dhiqadhee waan hin qabu uffata kiyya kan hin qabu michadhee babbareeffadhee dhufa. Ani ilmoo hiyyeessaati walumaa galattu
miskinummaa keessatti guddadhee ammallee nama mana kireeffatee jiraatudha ni chootiya. Mana kireeffadheetiin hojjedhee dafqaa mulaadha baqqaanii walumaa galatti dafqaa mulaa jechuun. Dhageeme innaa kanuma natti muufetteetu kanatti saatii kana hunda akka kana godhachaa turte. Naaf deebisi kaa. Kanuma ni choo. Baay'ee nama dhibda shi'aan tujaarummaa kee ilaalee tanoo amma yoonaa kan isi duukatee maal jechuu barbaaddeetu naaf deebisi kaa. Ani wanta hojjettu hojii kee ilaalee tanuume ani kokkaan dhufe jaalala kee barbaadeetan malee birrii barbaadeetanu naaf deebisi kaa. Baay'ee nama dhibda shi nagaatti deemeera. Nanji kafayo to sifinjira Yata ijanura oneti yapsora sora awali lupo defi ngamdi gachara Adam jina chara rabbi moti namaunye isumara isilum kanani yume Anis balabame kanin kame data Rabbi tuna kanne ana wala mada Balli badu tai Onni deralimi Jallatni tiya bite tanawadami Balli badu tai Onni deralimi Ay ni nagadhiisi dhiifama egaa balleessitee booda dhiifama naan jedhin maaf waan akkasii naan jettan. Akka malee na qabalte. Naa balleessi bakka an akkasitti yaanne. Wanta akkasii har'aa kaastee akkas naan jedhin ati sharaafatte yoo rafte waan akkasii wanni siin jedha ati maaliif yaaddu moo? Maaliti? Ani akkati birrii qabaatu naan jedhee tan dhufe naaf deebisi kaa. Bakka maaf ani deebi'u. Bakka ani akkasitti yaanne michootiyya bakka miira. Baay'ee nama dhibda baay'ee sitti haariin jira. Michootu. Yaada akkasii akkamiin of keessatti fiduu dandeesseeti? Garuu sittiin himnee kana dura sittiin himnee ani maaliif namni ilma namaa kanan beeytu dursi meesutti meetuma yoo dhiisu taates yoo kasi dhiise akkasuma naaf hooya bakka akkatti dhiifama naa godha achi gatteenyi dhumaa sun naates gabbaa'e bakka miira keessaa beeyi anaatti bakka. Ayi baay'ee nama dhibda baay'ee nama dhibda. Akkanatti yaaddiyyee si yaadne michooti yaadadha. Bakka dhiisee aaree keessaa beeyi. Bakka aarii dhiisee bakka. Mee beektis bikkasii jiru. Bikkasii jiraa ni choti bakka dhiisee. Aaree keessaa. Aaree keessaa beeyi. Baay'ee dhiisee bakka. Richooti. Bukna dhiisee bakka. Richoo. Dhugaa sitti haariin jiraati yaada akkasii fiduun qabdu. Bakka miira keessaa beekan richooti. Anna bakka dhiifama naa balleessi gaaffii kanas gaafachuudhaaf ani dursee waan ta'u hin beeku namoota hedduu sababa kanatti dura kanatti waliin jiraatee booda dabaa sababa waan akkanaa kanaaf kana sodaadhee sitti himu. Annaa fi namoonni biraa tokkore tokko naaf deebisi kaa akkamiin gaaffii akkasii na gaafachuu dandeessi ati akkamiin akkas naan jetta an qabeenya kee ilaaleetanii kan hin dhufe kuni koo jecha guddaadha bariituu barte. Jecha guddaa dhugaadha ani qabeenya kiyya ani choti walumaa galatti dhiifama naasi balleessi bakka. Koo har'aa kaastee wanta akkasii akkatti na gaafattu barbaadu shi. Maal akkas jechuun? Kana booda sin gaafadhu ani choti. Gaarti garuu miira kee to'achuu dandeessu naariin bakka dhiisi miira kee to'addu. Situ na aarsaa bari jechaan taane na gaafattee yookaan jettee. Kaballee ati na kabalte wallaahi kan na keessatti hin jiran choti meen ilaali. Waa rabbi wallahi qimannan kaballee hinumaa nafsi garuu. Bakka yeeshi dhiifame. Dhiisee bakka garuu har'aa kaastee wanta akkasii na akka nan gaafanne shi dhageesse miti ani qabeenya kee ilaalee miti kan hin dhufe miti. Miti ani hedduu sin jaalladha beektamti kanaafuu har'aa kaastee wanta akkasii akka naan jenne jechaadha waan asii kabaleef immoo dhiifama guddaa sa'aareen ture kanaafan. Dhiifama bakka. Rakkoon qabu. Ashi wanta akkasii sammuu kee keessa kan jiru immoo of keessaa baasee jechaadha. Sii galee miti? Har'aa kaastee wanta akkasii akka nan gaafanne. Ashi sii galee? Anis fedheetii miti dirqama nati gaafii nati yeroo baay'ee bakka ani maaliif yeroo hundi bu'uunis firudha.
babbareedis bira dhufa miicadhe kan hin qabu tokkichaan qabu miicadhe bira dhufa garuu shittoo xiyyeena kadhee dhufa itti jaara soo maalta bakka background xiyya wal magaalatti garuu booda wanti kun waan yoo bikkooji xiyyaama yoo deeteen agarte maal akkan dalagu ani amma dalagaa kharabiira qayyaruudhaaf qayyarachuuf yaali jira nama taa'ee akka dubartitti kuduraa gurguruudha anichootiyya rakkoon qabu bakka ani rakkoon qabu shunkurtii fi timaamtiin baasee gurguruudha Eko rakkoon qabu እሺ kanaaf har'a kaastee akkasin ta'ini rakkoon qabu waan barbaade iyyuu gurguraani rakkoon qabu sin gargaara waan si gargaaru yoo jiraate immoo sin gargaara rakkoon qabu shi har'a kaastee akkasin ta'ani jaan si galee bite እሺ ካለ gaafee akkasii lammuu lammataa akkanan gaafanne an qabeenya kee ilaalee miti kan inni feshi si galee miti maal taateeri Sharri maal taateere kana takkas godhattu akkasin godhatini ka Sharri akkas godhatte akka anaanis nan boosisne jechaadha buusee abdamma Sharri siin galu Tobsee obseeko hunda na barsiifte aanaan nama gochuuf ofii of miise tobsee obseeko hunda na barsiifte aanaan nama gochuuf ofii of miise mana bahee gadu hedduun si saasadaa na jalaa miidhamsaa jedhes iwaakkadaa hamtu sin argini naaf ta'ii nagaa kee anaaf jecha yoomuu saa tiksu rabbiin kee anaaf jecha yoomuu saa tiksu rabbiin kee kennatan siif dhabee wanta si dhiyeessu nannabetti yaadee waan si gammachiisu ilannaan koo kana hoo fudhan jedhiiti guyyaan irraa naaf si guyyaa gammachuuti ilannaan koo kana hoo fudhan jedhiiti ani galaadhe ani chodisi gala Eshi bakka kanaaf waan hafatikoo waa'ee jaalalaa keessatti qabeenya galchuun qabnu bar si galee bite kanaaf akkas taatiin boo'in maaf boosamma si gatee deemuu kan dhugaala nan aarsinii dhifama jino kuta kaameraa irraa cufijin hin boo'ini kamaaf boosaree ani choti yakkas na jaalatte akkoo boosee nan boosisin bakka amma dhiisi bakka boo'ini siin jedhe Farri kaamera irraa cufijin bakka maaf cufama kaameraan cufin maaf cufama Farri kaamera cufiyoo maaf kaameraan cufama maaf boosatamma maaf boosa uma bakka miira keessa galee ani chowani kan na jaalatti akkasitti na tasgabbeessite yaannee na dhiistee deemuuf qeefaan shakkasa dadde bakka boo'ini amma bu'uun qabdu jechaadhaan gundumaa sitti meen jira kanaan dura sitti meen jira amma sitti himaa kan keeti wanta akkasii irratti immoo anaafati wanni jechuu walii kanaafuu boo'i እሺ በቃ ምን ቦይ አካም ቦይ ነው እምቦ ቀበቹን ደደበ የሚመን እሺ በቃ ቦይ ነው ይፈማ አንቾ ቦይኒ ከበቃ መፈሪ ይሲ በርቦት ይጎት ካሜራ ከነ ዳቢትን ያና ካሜራ ዳቢ ማፈን ካሜራ ዳባ ካሜራ ነተው ማርስ ጎዴ ካሜራ ዱርሰማ ፊዴ ዱፍተ ማማፍ ዳቤት ካሜራ ነታውሺ ከናፉ በቃ ኦርዶፍቶኑ ማንገኛ ሆና ከነ ኺስ ጅሩና አላልም ፈድ አና ከነ ጅሩና አላልም ፈደንቹና ቤት ከዝ ራኮን ቀብ ኩኒኮ ዋና መለያ ሲሱምቲ ባር kanaaf akkasin ta'een bakka kaamera bika kanatti akka waliin galleenichoo hasa wal yaabeen rakkoon qabu okay ordoftota keenya nagaan tura yeroo kaamera cufanichoo nagaan turaadha
በቃ አይሲን ጃለና ሲከበኛ በቃ ነገ ያኑትራ ዘመንቹም ያነፊ ማልታቱ ይሬ የሰሌምታ ኛነ በቃ እኮ ማልታት የከስ ጎደት ተቆይ ደሙ በርባዴ ሽኮት በቃ እንዴና ልጅ አብራ ወሊና ሰው ደንብ ወደ ሶታን በቃ ወት እንዴና በቃ ኦርዶፍቶ ተከኛ ፈሪናም አሰው እንደንደው ዋንቴፍ ሚረ ብራ ኬስ ጅራ ጉያ ብራ ወሊን ዴቢና ወሪ ሰብስክራይብ ጎኒ ሰብስክራይብ ጎዳ ይስንጃለና ነጋቲ ለኤ onneen kaatee inciisu garaanii onneen kaatee inciisu garaanii osoo yaadaan bochuu ijiin buruqiini ana malee kabiraa hin jaallatini ana malee kabiraa hin jaallatini.